Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota keenya maatii Sooretti channel. Ka channel kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii channel kanaatti dabalama. Kan immoo nu waliin turtanii guddaa galatooma. Egaa kan nuti hadda hojjennu fattaadha. Fattaan bifa danuudhaan hojjetama. Ani immoo akkani mana kootti hojjedhuun isinitti agarsiisa. Na faana tura. Wanti nu barbaachisu dimbilaala yookaan kamzara, qullubbii adii, qaaraa yookaan qaccee, mummurree, daaknaa akkuma chitnii, daqqoo yookaan qocqocaa jennu sana hojjennutti soogidda itti naqne daakna. Egaa akkanatti daaknee booda gara hojii sattaanutti dabarfannaa kukambarii keenya suqna. Ammallee na faana tura. Egaa suqnee fixnee booda bishaansaa yookaan juusii isaa keessaa baafna. Qodaa itti dhiyeessitanitti daabboo kukkuttanii yookaan mummurtanii qopheeffattu. Kukambarii sila soqxan sana egaa juusii isaa keessaa bu'aaftanii booda doqoo yookaan chitnii sila qopheeffanne sana itti naqnee waliin makna. Itittuu yookaan plain yogurt itti naqna. Ani itittuu kana manattiin hojjedhe. Akkamitti akka manatti hojjechuu danda'amu yoo arguu barbaaddani viidiyoo ammaan dura hojjedhe ilaalaa liinkii isaa description box irra yookaan immoo koomentii jalqabaarran liinkii isaa isiniif ka'a. Soogiddisaa yoo xiqqaate ilaaltanii yeroo kanarratti itti dabaluu dandeessanii. Yoo inni tasa furdate aannan itti naquudhaan qallisuu dandeessanii.
daabboo murree qopheessine irratti yoogartii sana itti garagalchine waliin makna. Egaa fattaan keenya kana fakkaata. Gubbaa irratti timaatim, parsley, dimbilaala mummurtanii irratti naxxanii dhiyeessuu dandeessanii. Akkasitti xumurree jirra. Timaatim gubbaa irratti yookaan immoo dimbilaala parsley irratti naxxanii dhiyeessuu dandeessanii. Viidiyoon hanadhaaf qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata. Yoo viidiyoo kana jaallattan like share gochuu hin dagatina. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti hanagasumaan nagaatteen isiniin jedha. Kun Sooretti Tiiviidha.